Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራ ጎፍታ ኬኝ ቆርቸ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራ ሳ ቁልቁሎቲን አኑ ኤቢሴ waaqni abboota keenya waaqni waaqota gooftaan gooftota mootin mootota waaqni keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalala bummaasaa daangaan qabneen baabiiftudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa ummamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa guggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqulloota durbeen haadha gooftaa galanni siif haa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni wareegamtoonni akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif haa ga'u. Egaa torbee darbe keessatti waa'ee gantoota hordoftoota Ariyoos warreen ta'an kaafnee mallattoon isaanii maal akka fakkaatu ganiinsi isaanis maal akka fakkaatu barumsa dogmawaa ta'e irrattis ganiinsi isaan barsiisan yookaan immoo kiidatii isaan barsiisan maal akka ta'e hamma tokko ilaallee jirra. Wanta isaan dubbatanis waan isaan jedhanii barsiisanis hamma tokko kaafnee ilaaluu yaallee jirra. As keessattis waa'ee jecha Amaanu'eel jedhu እግዚአብሔር ምስሌነ jechuudhaan barreessaan wangeelaa aagimaan wangeelaa jecha kana yeroo dubbatu isaan akkuma abboota keenya waliin ture sana nu waliin ta'e jechuudha malee foon keenyarraa foon lubbuu keenyarraa lubbuu gonfatee dhalate jechuu miti jechuudhaan barumsa dongora barsiisa akka turan kaafnee jirra. Eyyen እሙንቱሰ ኢይሄልዩ ከመዝ ፍና ነገሩ አላ ይብሉ መስሌና ኮነ እግዚአብሔር በረድኤት jechuudhaan akka kaasan Phalaadiyoos boqonnaa 3 irratti barumsa isaanii barumsa ganiinsa isaan kaasan sana ilaallee kaafnee jirra. Isa kana qulqullichi Qeerloos yeroo deebisu dhugaadha Waaqayyoon Musee waliin ture kana beekna. Seera boqonnaa 3:12 irratti akkas jedha isma'ana hallawkum sleka ansi wajjin jira yoomuu jechuudhaan Museedhaaf jecha inni dubbate dhageenye jirra dubbisnee jirra kitaaba qulqulluu keessatti. Seera boqonnaa 3:12 irratti. Kana qofa miti Iyyaasuufis wabakama haddokum misle Musee kamahu ehellu misleka iyyahaddgakka wa iyyit'awaraka akkuma Musee waliin ture sana si waliinis nan jiraadha si waliinis nan ta'a siruma sin dhiisu si fuuldura sin dhabamu jechuudhaan Iyyaasuu ilma Naweettis jecha kana dubbatee ture kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 1:5 irratti ifatti barreeffamee
nu argama. Kun jechuma jechuudha gargaarsan afuura isa gargaaruudhaan Iyyaasu jechuudha. Afuura Waaqayyoo Iyyaasu gargaaruu bifa danda'uun isa waliin ture. Kana qofa miti. Kitaaba bulchitoota yookaan bittoota yookaan masaafint jedhamu keessatti boqonnaa 6:12 irratti yaada barreeffame soo ilaalle እግዚአብሔር ምስሌከ ጽኑዕ ኃያል yaa nama jabaa Gedewoonidhaan jechuudha. Waaqayyoon si waliin jira. Waaqayyoon yoomuu si wajjin jiraata jechuudhaan ergamaan Waaqayyootti dubbatee jira. Eenyutti? Gedewoonitti dubbatee jira. Isa kana ilaallee dhugaadhaan Waaqayyoon isaan waliin ture. Garuu bifa Amaanu'eel bifa jedhamuun hin turre garuu isa kana qulqullichi Qeerloos haala kanaan deebisa. በእንተ ዝኬ ወኢአሐዱ እምልክቱ ኢተሰምዐ አማኑኤል isaan kun Museen isaa ta'u Iyyaasuun isaa ta'u Gedewoon isaa ta'u hundumti isaaniitu haa ta'ani Amaanu'eel maqaa jedhamuun namni waamame hin jiru isaan keessaa yookaan ammoo jedhamee kan waamamu hin jiru isaan gidduudha. Maaliif? Isaan waliin afuura isaan gargaaruudhaanidha kan isaan waliin turedha jechuudha Waaqayyoon. Kun maqaan Amaanu'eel jedhu isa fooniin durbeerraa dhalateef qofa kan male yookaan ammoo kan danda'amedha malee Museefis Iyyaasuufis Gedewooniifis kan danda'ame hin turre yookaan ammoo miti. Waaqayyoon waliin jira gaafa jennu foon keenya waloomee jira walooma gonkaadhaan jechuu keenya malee akkuma har'aan yoo Waaqayyoon na waliin ta'e na waliin ba'e kana raawwadheen gala bifa jennu miti. Maalidhaan malee hoo jenne foon keenyan waloomuudhaan malee nama gonkaa ta'uudhaan malee nama gonkaas Waaqa gonkaas ta'uudhaan malee. Kun እግዚአብሔር ምስሌነ jedhamee hiikamee jira jechuudha. Amlaak wasab jedhamuun kan malu yookaan kan malees kan danda'ames kan danda'amus isaaf qofadha jedhanii hayyoonni abboonni keenya bifa kanaan hiikanii jiru. Yommuu immoo giifti keenyarraa durbummaan ishee odoon jijjiiramiin dhalachuusaa yeroo dinqisiifatan መልእክተ ሲኖዲቆን kutaa jedhamu keessatti ergaa sinoodoosawaa jechuudha. Qulqullichi liqa Phaaphaasii yookaan ammoo duree hangafoota Phaaphaasoota Anxookiyaa kan ta'e Abbaa Yohannis gara liqa Phaaphaasii Iskindiriyaa kan ta'e gara Kiristoodoloositti gaafanni ergu ergaa sinoodoosawaa gaafanni ergu akkas jedhee jira. Zuntuu imkarsa immoo egzeetana Maariyaam dingil እሞነ ተዋህደ በሥጋ ሐማሚ dhugumaa dhugaan jechuudha. Giiftii keenyarraa gadaamessa ishee keessa bulee garaa ishee keessa bulee foon dhukkubsachuu danda'uun dhalatee jira yookaan ammoo foon dhukkubsachuu danda'uun waloomeera jechuudhaan dubbata. ዘኢይሃምም ሐመ ወዘኢይመውት ጤማ ሞተ በፈቃዱ kan hin dhukkubsanne jaalala keenyaaf jecha dhukkubsatee jira. ዘኢይመውት ጤማ ሞተ በፈቃዱ kan duuti isaaf hin malles du'a fedhuma isaatiin du'a dhandhamee jira yookaan ammoo nuuf jecha du'ee jira jechuudhaan amantaa abbootaa boqonnaa 114 lakkoofsa 27 irratti sirritti barreessanii lafa nuu kaa'anii jiru. Isheerraa dhalatee jira. Isheerraa dhalatee jira. ዝንቱም ከርሰ እሙ እግዝእተነ ማርያም ድንግል እሞነ ተዋህደ በሥጋ ሐማሚ ፎን ሼራ ፎን
lubbuu sheerraa lubbuu dhagna godhatee gonfatee irraa dhalatee jiraadha ergaansa inni guddaa. Irraa dhalatee jiraan ammoo dhalachuu gonkaadha malee fakkeessuu miti. Fakkeessuudhaan miti. Eeyyee. Kunis kan ta'e durbummaa ishee odoon jijjiirinidha. Qidist dingil jedhee ifatti egzeetana Maariyaam. Egzeetana Maariyaam dingil. Giftii keenya durbee Maariyaam irraa jedhee giftii ta'uu ishee dubbatee jira. Durba ta'uu ishee dubbatee jira odoo isa deessus. Akkasumas maqaan ishees Maariyaam akka ta'e ibsee jira. Qulqullicha Abbaa Yohaannis gara Kiristoodolos ergaasaa ergirratti jechuudha. Kutaa Maleekta Sinoodiqoon kutaa jedhamu keessatti jechuudha. Ergaa Sinoodosawaa, ergaa yaa'ii jechuudha kun. Sirriitti ifa galeessaan nutti himanii jiru jechaadha abbootiin keenya. Itti aansuudhaanis jecha ajaa'ibsiisaa tokko dubbata. Bana karaa Zatawalda dhaloota dinqisiisaadhaan isa dhalootaaf adda bifa ta'een isa dhalateef gooftaa dhalateef qofa kan danda'amedha kan maleedha kan danda'amu isaaf qofa jedhamee ifatti ibsamee jira jechuudha. Itti aansuudhaan Phalaadiyoos akkas jedha. በአይፍና ተወልደ አምላክ እምብእሲት ዋቅኒ ሀላ ከሚን ዱርቤራ ደለቴሬ ታቴ አከሚቲን ዱበርቲራ ደለቴሬ ጀቹዳን ጋፈታ ወላሌቲ ሚቲ ዮከነሞ ሀላ ከሚን አከ ደለቴ ዋኑ በቹ ደደቤፍ ሚቲ ኢራ አከ በረተኒፍ ደጌፈቶኒ ዮከነሞ ደሎኒ አረካኑ ቁልቁልቻ ቀርሎስ ኢራ barumsa sirrii barachuu akka dandeenyu akkasumas innis waanuma barate sana cimsuufidha kan inni gaafachaa ture jechuudha qulqullichi Phalaadiyoos. Akkam tureere ba'aayifannaa tawalda amlaak እምብእሲት haala kamiin ishee irraa dhalateere. Durbummaadhaan akkamitti dhalachuu danda'a? Dhugaadhaa dhalachuu isaatiin dura daa'imni tokko yookaan ammoo durbeen tokko durbi tokko ilma dawushiitiin dura mucaa dawushiitiin dura durbadhaa beekama. Eeyyen dhala jalqabaa hoo ta'e jechuudha. Mucaa jalqabaa hoo ta'e durbadha beekama. Erga dhalate booda'oo akkamitti durba ta'a? Akkam turemee warra jecha kanan dhageenyeef mee hubachiisi jechuudhaan abbaasaa barsiisaasaa qulqullicha Phalaadiyoos gaafatee jira jechuudha. Nama ajaa'ibare, nama dinqa, waan dinqisiisaa waan ta'eef jechuudha. Eeyyen nama dinqisiisa. Sababa kanaaf maal jedhanii jiru jechuudha. Ba'aayifannaa tawalda amlaak እምብእሲት haala kamiin dhalateere. Manni kiristaana keenya yeroo barsiistu tokko walooma gonkaadhaan walooma saatiin booda gargar ba'uu hin dandeenye walooma gonkaa bifa kanaaf jenna jechuudha. Amlaak wasab yeroo jennu namas waaqas yeroo jennu nama yommuu ta'u waaqummaansaa irraan irranne. Waaqa ta'uu saatiinis foon inni qabamu gara hafuurummaatti hin jijjiiramne. Inbala ullaaxee sawa kanaaf jedhamee jechuudha. Bifa kanaanidha kan waloomeedha. Walooma gonkaan. Gaafa gara samiitti ol ba'u foonuma gifti keenyarraa waloome sana fudhatee akkuma waloomen odoo hin dhiisin ol ba'ee jira. Qixaangoo abbaa isaatiinis waaqayyo abbaatiinis teessisee jira. Haala kanaanidha waloomni isaa tawaahidoon. Yommuu dhalatus qidma tsanis gizee tsanis dira tsanis isa ulfaa'uu isheetiin dura yommuu ulfooftus ulfaa'uu isheetiin boodas qidma waliid gizee waliid dira waliid dahuu isheetiin duras yommuu isa deessus
erga isa deesse boodas durba ta'anii argamuun kun akkamii perpetual virginity inni jedhame durbummaa barabaraa barumsi jedhame iccitiin jedhame yeroo waloomaa iccitiin ajaa'ibaa raawwatame kun akkamii በአይፍና ተወልደ እምብእሲት በአይፍና ተወልደ አምላክ እምብእሲት ሀላከሚን ዳላቴ ባይነማ ድንቃ ዋንቲ ነማ ድንቅሲሱ tokkommo irra deddeebi'anii yoo namatti manillee nama gammachiisa dhuguma ajaa'ibsiifachaatuma jiraachuuf ajaa'ibsiifachuu irratti nama dabalama jechuudha ajaa'ibsiifatanii hin quufanii isuma kana hubachiisuuf Phalaadiyoos irra deebi'ee barsiisaasaa qulqullicha Qeerloos gaafata ጥንተኑ አው ሃሎ እምንሃ ለድንግል ነሲኦ ቃል ጀቺ ዱርቤራ አርገሜ ተረክቦ ኢሰጀደሜ ሰናፈቹዳ ጀቺ ዱርቤራ አርገሜ ቃማስ ጎንፈቴ ዳለቴ ቲሞ ዱሩማዩ ኢሺራ አርገሜ ቲሞ አከሚ ጀቹዳን ጋፈቴ ጅራ Phalaadiyoos ጀቹዳ አከሚ namoonni tokko duratti kaafnee jirra waltajjii adda addaa irrattis barattaniirtu ta'a. Erga shirraa dhalatee durbummaan ishee odoo hin jijjiiramin dhalachuu hin danda'u jedhu. Waaqni isaanii shakkitoonni jechuudha. Kan amantaa hin qabne jechuudha. Yookaan ammoo amantaa keenyarraa adda kan ta'an jechuudha. Erga deessee booda durbummaadhaan turuu hin dandeessu. Maaliif innis odoo durbummaa isheen jijjiirin dhalachuu hin danda'u jedhu. Waaqni isaanii hin danda'u dhugaadha. Keenya garuu hin danda'a. Hunda danda'aadha ka. Elshaadaa jechuun hunda danda'a. Hundi kan isaaf danda'amu wanti hundumtuu isaaf kan danda'amu jechuudha. Nan raawwadhaa nan hojjedha hoo jedhe kan isaaf dadhabamu kan hin jirredha keenya. Kan isaanii hirruu ta'uu danda'a. Keenya garuu ni danda'a. Ni danda'a. Eeyyeen. Innis tole Iyyesuus kan jettan isin kan Maariyaam irraa dhalate mitiree jedhu eeyyeen. Maariyaam tam garuu qulqulleettii qulqullootaa durba barabaraa kan taate ishee irraa hoo ta'e eeyyeen. Maariyaam irraa dhalate dhugaadha. Ishee mucaa Iyyaaqeemii fi qulqulluu Iyyaaqeemii fi qulqulleettii Haannaa hoo taate dhugaadha isheedha kan isheeti mucaa isheetiin. Garuu akkasin jettanitti mucaa Maariyaam obboleettii Musee miti garuunni. Isin isa beektu nuti garuu kan giftii keenyaa ilma hangafaa ishee ilma tokkicha ishee dursaaf itti aanaa kan hin qabne sana beekna. Waa'ee isaa kan dubbachuu qabisinii miti nu'u malee kan sirritti waa'ee isaa beeknu nu'u waan taaneef jechaadha. Haala kanaan deebisnaaf jechuudha. Akkamitti akkas ta'ere jechuudhaan dubbatee jira. Isa kana namoonni dhaggeeffatan yommuu burjaaja'an yommuu bitaatti galuu mul'atu. Jecha kana yeroo barsiifnu namni waa'ee Kiristoos kan dubbatu kiristaana ta'uu qaba. Namni waa'ee Kiristoos kan dubbatu nama waa'ee Kiristoos kan beeku ta'uu qaba. Namni waa'ee Kiristoos dubbatu Kiristoos waliin qooddataa ta'uu qaba. Kan foon isaa nyaate kan dhiiga isaa dhuge. Fooninis dhiigaanis kan gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosin kan firoome ta'uu qaba. Malee lafaa ka'ee namni ergate hundumtu waa'ee Kiristoos dubbachuu hin danda'u. Garuu mataa jabinaan dubbachuu danda'a jedhee kakka'uu danda'a ta'a. Garuu waan sirrii dubbachuu hin danda'u. Kinoo agarree mitire? Eeyye mucaa Maariyaamiiti miti Maariyaamis obboleessa Aroonii fi Musee miti lakkii akkas jennaan. Maaliif? Maariyaam maqaa jedhuun maqaa kanaan kan waamaman kitaaba qulqulluu keessatti 8 nanqatani kan jiran. Nu gaafadhaa saba kanaaf jenna. Ishee tam akka taate. Ishee urgooftuu isa dibdees bar Maariyaamidha maqaan ishee maaloo. Obboleetti Musees Maariyaamuma. Giftiin keenyas Maariyaamuma jiru. Takka lama jettee manni kiristaanaa ifattee nu barsiiste. Isa kanadha. Yommuu inni ishee irraa dhalatu
jiraachuu kan jalqabees erga shirraa dhalateedha barumsa jedhu qabu galanni isaaf haa ta'uuti. Nutammoo uumamuu lafaaf samiin duras jiraachaa kan ture. Odoo lafti samiin hin uumamin abbaa maloomaa isaarraa haadha malee abbaarraa qofa akka dhalatee barsiifna. Waa'ee Kiristoos Yesuus nuudha kan gaafatamuu qabu saba kanaaf jenna. Nama beeku gaafachuun gaariidha jechuufi waan biraaf miti. Inni uumamuu addunyaan duras ture ammas kan ishii irraa dhalatee isadha jechuudha. Galaatiyaa boqonnaa 4:4 irratti yeroo barri raajiitti dubbatame xumuramu Waaqayyoon durbeerraa ni dhalatee jedhee jira. Ilmi isaa ilmi tokkicha isaa dubartiirraa dhalatee jira. Iccitii isaatii yommuu hiiknu immoo durbarraa ni dhalate jechuudhaan dubbata. Waaqayyoon durbeerraa dhalate isa kana kaa'e maalirraa hubachuu dandeenya hoo jenne wangeela Maatewos boqonnaa 2 irratti mootiin reef dhalate eessa jira jedhanii namoonni ogummaa 9 kanneen jedhaman Heroos bira dhaqanii iyyafatanii jiru mitire. Daa'imni yommuu dhalatu mootii jedhama. Daa'imni ganna 2 mootii ta'a ta'ee beeka jedhama. Fuulduraaf kan mootii ta'uu jedhee gaafatama namni mootiin reef dhalate eessa? Bakki isaa eessa jedhee akkamitti namni nama gaafata? Jedhamee beekaa sanaan dura? Hin jedhamne. Jedhamee sin beeku. Akkas jedhanii jiru. Maaliif jechuudha kun mootiin amma giiftii keenyarraa durbummaan dhalate kun duruu kan jiruudha. Odoo lafti samiin hin uumamin dura kan jiruudha. Uumaadhaan nu jecha Waaqayyooti. Ilma Waaqayyooti. Ilma Waaqayyoo ta'ee ilma abbaa isaatiin hin durfamneedha. Ilma abbaa isaatii gadi kan hin taaneedha. Umriin isoo ta'e ilma abbaa gadi hin taaneedha. Ilma garuu ilma abbaati. Ilma Waaqayyoo abbaati. Ta'ee garuu umriidhaan hin durfamu. Sakandii takka hin durfamu. Battala takka hin durfamu. Haala kanan barsiifna. Saba keenyaaf waa'ee isaa beekuu abbaan barbaadu nuu gaafachuu qaba malee qaama biraa nama hin beekne gaafachuu hin qabu sababa kanaaf jenna jechuudha. Sababa kanaaf jenna. Itti aansee qulqullichi Qeerloos maal jedhaa? Asassil እንዘ ከመዝ ቆራረ ወሙስንት ምክር አሰስል እንዘ ከመዝ ቆራር ወሙስንት ምክር ዋነከከና ሐማፊ በዳ ቡልቶ አፉረ ቁልቁሉ ተውራ ነማ ቡልቶ አፉረ ቁልቁሉ ተውራ ከነማ አደባሱ እራ ጋኒንሳ አከከና እራ ሰሙኬ ፈጌሲ ጀቹዳን ዱበታ ቆራረ ወሙስንተ በከት የዱስ ቀባ ያደ በዳ ፊ ያደ ሐማተ እራ ለጴ ኬ ኤጊ ፈጌሲ አከሱማስ ሰስል ጀዳ እራ ፈጋዱ ጀዳ ማሊፍ ዋማሌ ሚቲ ካን ዱባኑ irraa fagaadhu kan jennu ganiinsi isaanii barumsi isaanii dongorri isaanii badee balleessa gatii ta'eefidha. Jallatee nama jallisa waan ta'eefidha. Waaqayyoon irra fagaatee namas fageessa jechuu keenya. Agartanii maaloo gara keenya dhufee yoon barsiise rakkoo maal qaba jedhu mala bofaadha kan isaan qaban. Bofti bar laafaati lallaafaati kan hommuu qaama ishee qaqqaban laaftuudha garuu gaafa nama idditee nama ajjeefti bitire eeyyen jechi shakkitoota jecha summaawaadha sababa kanaaf jenna waa malee miti qulqullichi Qeerloos wantoota kanarraa of fageessii maaliif jedhe
isma siisat zintu nagar. Jechi kun, jechi isaan dubbatan kun ganiinsa dha waan ta'eefi. Fagaadhu irraa fagaadhu kanan siin jedhe. Kanan kana sii jedhe barumsi isaanii kun ganiinsa badaa, ganiinsa hamaa, ganiinsa xuraa waan ta'eefidha jechuudhaan barsiisa. Akkas nun jedha qulqullichi Phaawulos gara mucaasaa fuuraa Ximootewoositti barreesse ergaa lammaffaa boqonnaa 3:5 irratti akkas nun jedha. ይትሜሰሉ ጻድቃነ ወይክህድዎ ለኃይለ ጽድቅ ወለእለ ከመዝ ተጋሶሙ isaan kun nama amantaa nama dhugaan fakkaatu humna waaqummaa isaa garuu ni ganu isaan kanarraa fagaadhu nun jedha. Gantoota irraa fagaachuun kitaaba qulqulluu keessattis ibsamee jiraadha. Ibsamee jira. Namni summiirraan fagaanni hin jiru. Kanaafuu barumsi shakkitoota immoo summiidha jechuudha. Ifatti nutti. Ifatti. Summiirraa fagaadhaa. Summii nama gubdudha. Gubdee mootummaa Waaqayyoo keessaa kan nama hanqistuudha waan ta'eef irraa fagaadhu. ይትሜሰሉ ጻድቃነ ወይክህድዎ ለኃይለ ጽድቅ nama amantaa fakkaatu maqaa Waaqayyoo ni dha'u kana irratti rakkoon qabanii ni dha'u dhuguma. Nama amantaas fakkaatu gaafa maqaa Waaqayyoo waaman waanuma nama amantaa fakkaatan isaanumatti fakkaata. Nama gowwoomsuudhaa baanii to'i isaanis gowwoomaniituma yeroo itti hafan baay'eedha. Namni nama gowwoomsuuf ba'ee gowwoomee oola hin oolu. Eeyyee. Kanaafuu nama Waaqayyoo ta'edhu Iyesuus bifa baay'een jedhu waamuun qofti jireenya namaan ta'uu jennaan nuti ammoo eenyu akka ta'e maqaasaa waamuu qofa odoon ta'een eenyu akka ta'e qoratanii bira ga'uun barbaachisaadha. Waa'ee isaatiin wal qabate maal barsiifamaa? Dhimmoonni siggaaweedhaan yookaan immoo waloomadhaan yookaan immoo inkarneeshiniin wal qabatee dhimmoonni ka'an kan akkamiiti faadha jedhanii kan beekan wallaaltota yookaan immoo warra burjaajee miti warra beeku gaafachuun barbaachisaadha. Erga gaafatan booda barumsa isa sirrii barsiisuun homaa naman dhorkamu. Garuu odoon beekin waanuma argatanii waanuma miirri isaaniitti hime qofa dubbachuun siisat jechisiisa yookaan immoo ganiinsa gantuudha jechuudha. Warri sun amantaa gananii gansiisu waan ta'eef barumsi isaanis gantummaadha waan ta'eef ganiinsadha waan ta'eef irraa fagaadhu nuun jedha. Maaliifoo jedhni isma siisat zintu nagar. Wanti kun ganiinsadha waan tapha miti. Irraa fagaadha gaafa jedhamu maali hoo jaalalaan isaan qabe jedha kun ka'ee odoon baratin hin deemin tole odoon baratin hin deemin. Odoon baratin deemta taanaan micciiranii sukkuumanii si ajjeesu. Amantaa irraa si fottoosu. Jaalala gooftarraa jaalala Kiristoos irraa si fottoosu. Sababa kanaaf ittiin siqin jedhamta malee isaan hin jaalatin hin jedhamne. Ammoo jaalallis haala qaba. Jaalallis akka qaba. Warroota isin hin fakkaannetti adeemsa mijoofneen hin madaqinaa ittiin siqinaa. Nagaa'uu isaan hin gaafatinaa yerootti jedhu immoo jira kitaabuma qulqulluu keessatti. Har'a ka'ee namni garlaafessi har'a ka'ee waan beekee itti fakkaatee lafaa ka'ee oon itti madaqee oo jaalalan barsiisee waan baay'ee jedha lakki namni mana baaburaa yookaan immoo mana baabura daakuu seenee odoo daakuun isan tuqin arceen isan tuqin ba'u hin jiru. Namni geemmiitti siqee ibiddaa ifatu odoo daaran isan tuqin odoo cileen isan tuqin baare hin ta'u. Sababa kanaaf hin deeminii miti odoon baratin garuu hin deemin. Akkamitti namni odoo hidhannaa isaa hin hidhatin duulatti duula hin duulu. Adda falmiitti hin bobba'u. Kanaafuu harka duwwaatti hin bobba'inii hin duulinii. Hoggasuma duutaa hoggasuma booji'amtaadha. Odoo meeshaa hafuurawaa, meeshaa kitaaba qulqulluu, meeshaa wangeelaa, meeshaa qulqullichi Phaawulos ibse, meeshaa hafuura qulqulluu odoo hin hidhatin bobbaata taanaan eeboo seexanaati waraanamte hoggasuma duuta. Sababa kanaaf ittuun madaqinaa, ittuun siqinaa. Sababa kanaaf jennaa jechuudha.
Isa kana yommuu jabeessu qulqullichi Phaawulos gara ergaasaa gara mucaa fuuraasaa Tiitoo qulqulluu Tiitootti yeroo barreessu isma rakkoo sallinaa hoomu. Warri kun sammuun isaanii xuraawaadha. Kan ganiin isaan xuraa'eedha. Jechichi akkam akka lufaatu dhagaa. Lapheen isaanii qalbiin isaanii xuraawaadha. Nun jedha. Itti aansee ወበልቦሙ ያምኑ ከመዘ ያምረው ለእግዚአብሔር አከ ዋቀዮ ቤከንት ነማ ቤካ ዋቀዮ ቤኩደፍ ኢኑ መጨጨራቁ ገሩ ወይ ከደው በመግባሮሙ ሆጂ ሳኒትን ገሩ ከንሰራ ፈጋተኒዳ ሶብዱዳ ጀቹዳ ነማ ዋቀዮ ከንፈካተን ነሞታ ብሮ ገረ ዋቀዮ ተንፉዳ ተንፈካተኒ ሰይጣንት ዋንጌሰኒ ፊዳ ወይ ከደው በመግባሮሙ ከንጀዳማን ጀቹዳ ሆጂ ሳኒትን ገሩ ኢሰገኑ ገረ ሆጂት ከንጅጂራሜ አማንታሚቲ አማንታ ሰይጣናዋዳ ማሌ አማንታን ሳኔ አማንታ ሰይጣናዋዳ ዋንቴ ኢሰከነ ኢፈት ዱበታዳ ርኩሳን ሙንቱ ጦራው ደሳን lapheen isaanis qalbiin isaanis kan xuraa'eedha maaliin ganiinsadhaan kan xuraa'eedha eeyyen wakaadayaan kan waaqayyoo gananiisidha eeyyen kan hin ajajamneedha abbooma waaqayyoof jechuudha waminnuunaan ba'usta kulluu ምግባረ ሰናይ hojii gaarii irraayis kan fagaatanii fi ija hojii gaariitiin yommuu laalaman tuffatamtootadha. Minnuunaan jechuudhaan kallattiidhaan kaasa. Akkas nun jedha gabaabsinee goolamnee yommuu cuunfinee hiiknu jechuudha. Waaqayyoo akka beekan uf ifatti dubbatu hojii isaaniitiin garuu isa ganu. Isaan kun laphee isaaniitiin xuraa'oodha yookaan rikusaan kan jedhamu xuraa'oodha. Kan hin ajajamneedha. Hojii isaan hojjetaniinis tuffatamoodha jedha. Ergaatiitu boqonnaa tokko lakkoofsa 16 irratti. Isaan kana yommuu ibsu qulqullichi Phaawulos amma yeroo baay'ee maaltu jira sinitti fakkaate qabxii tokko sinitti himnee dabarra. Shakkitoonni yeroo baay'ee ergaa Phaawulos kudhaarfan kaasaati kan isin qoran sirritti dhaggeeffadha ijoollee waaqayyoo kan isaan isin dogongorsan baay'inaan irra jireessan ergaawwan qulqullicha Phaawulos caqasuudhaan deebiin isaas achuma ergaadhuma qulqullicha Phaawulos keessa jira haala kamiin akka isaan ibsu agartanii isma rikuus hillinaa hoomu ወበልቦሙ ያምኑ ከመ ያምረው ለእግዚአብሔር ወይ ከደው በመግባሮሙ ኢሳኒ ለጴን ኢሳኒ ከንቱራየዳ አከ ዋቀዮ ቤከንትስ ሌሊሱ ወይ ከደው በመግባሮሙ ሆጂ ሳኒቲን ገሩ ኢሰገኑ ርኩሳን ሙንቱ ኢሳን ጡራዎዳ ወካዲያን ከን ሂነጀጀምኔዳ ወምኑናን በውስተ ኩሉ ምግባረ ሰናይ hojii gaariitiinis madaalli hojii gaariitiinis yommuu madaalaman xuraadha gochi isaanii rikus kan jedhame isa kanadha qulqullicha Phaawulosiitu kana dubbata jecha kana garuu waan dubbatutti hin fakkaatu isaan hin beekani kan hin dubbisanii dhuguma deebiin isaa achi keessa jira jedhaniillee haa dubbisan mee ittima ergaa qulqullicha Phaawulos annoteeshinii yookaan ammoo ibsa isaa waliin haa dubbisanii waan baay'ee irraa baratu namni qalbii qabu waan baay'ee irraa barata waan ta'eef jechuudha waan baay'ee irraa barata waan ta'eef jechuudha wazalib duwwee barumsi ganiinsaa kun laphee ganiinsaan dhukkubsateerraa kan maddeedha jechuudhaan qulqullichi Qeerloos kana barsiisa baay'ee nama dinqa dhuguma baay'ee nama dinqa barumsi ganiinsaa kun barumsi hin jirre kun barumsa kitaaba qulqulluu keessattis kan hin jirre kan duuka boonni hin barsiifne kan abboonni duuka bo'oos hin barsiifne kan hayyoonni mana kiristaanaa hin barsiifne
qulqullichi yaareedfaa yeedaloo isaanii keessatti kan hin kaafne barumsa haaraa fi barumsa ganiinsaa barumsa laphee dhibamee fi dhukkubsate keessaa maddudha jechuudha. Qulqullichi Qeerloos kana barsiisa jechuudha. Kana barsiisa ifa galeessaadhaan jechuudha. Kana yommuu jennu mata duree isaa erga kaafne turree jirra waan ta'eef akka isin jalaan banne barumsi dogongoraa kun barumsa laphee dhukkubsate keessaa maddedha. Firii laphee dhukkubsataati kan jettan kun maalidha kan jedhuuf tokko waldi fixur bamalakotu waaqayyoon ilmi malakooti isaatiin waaqummaa isaatiin uumamaadha. Barumsi jedhu kun amantaan jettu tun laphee dhukkubsate keessaa kan madditeedha jenna. Kana qofa miti. Hafuurri qulqulluun hirruudha. Barumsi jettu, amantaan jettu, amantaa laphee dhukkubsate keessaa madditeedha jenna. Kana qofa miti. Lafee Maariyaa kan waan hula wald. Kan ishiirraa dhalate, kan giftii keenyarraa dhalate, waaqa miti. Barumsi jettu barumsa laphee dhukkubsate, ganiinsaan dhukkubsate, barumsa dongoraadhaan dhukkubsate irraa maddedha jechuudha. Isa kana ibsina jechuudha. Eessaa fidanii akka dubbatan iyyuu isaanuun beekan kallattiidhaan isaan gaafanna. Wanta mamii tokko malee gaafachuu dandeenya. Eessayyuu hin jiru eessaa akka fidanillee isaanuun beekan. Waanuma itti barreeffamee qofa kana meedhakaa isaan gaafadhaa jedhanii barreessanii gaafatti laatan. Waan gaafatanii fi waan gaafachuu qaban gargar baasanii hin beekan. Isaanuu odoo deebi'anii gaafima gaafatan sana odoo isaan gaafatan waanuma deebisanii wallaalu. Gochaan agarree jirra isaan gaafanne. Isaan madaaluu dandeenya ifatti. Kanaafuu barumsa isa sirrii barachuun barbaachisaadha. Ortodoksii ta'uun yoo filatamanidha. Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoositti amanuun yoo filatamanidha. Beekumsaa humee haa beekamne ittimaa. Odoo annoteeshiniin yookaan ammoo ibsi odoo jiru maalifi odoon beekin irraa fagaatu maaf? Kanaafuu isa kana hubatanii ittiin fayyadamuu akka danda'an gorsuutu nurraa eegama. Kanaafuu ittimuun nurraa eegama. Barbaachisaadha. Qulqullichi Qeerloos waan dubbate hin irraanfatinaa. Barumsi kun barumsa nama kuffisu. Barumsa amantii irraa nama fottosku, nama cabsu, laphee nama cabsu, amantaa nama cabsu. Amantaa namaa kan cabsudha. Amantaa waaqayyoo irraa kan nama hir'isuudha. Amanaa waaqayyoo waaqa lafaaf samii amanuurraa kan nama fottoskuudha. Waaqeffannaa waaqayyoo irraa kan nama hir'isuudha, kan nama hanqisuudha. Waan ta'eef isa kanarraa fagaadhamuu jedhamu tole maalaa barannu hoo jettan koottaa gara mana kiristaanaa jenna. Manni kiristaanaa akkuma dura kaafnetti barumsa jibbee dhaqaa bar. Erga achi dhaqee booda garuu uumaan barsiisanii jedha. Arraba lama dubbata jechuudha. Jecha lama dubbata. Inni tokko as yommuu deemu barumsi natti baay'ate jedha. Soomin natti baay'ate. Gorsi natti baay'ate. Saganni natti baay'ateedha. Achi dhaqee ammoo maal jedha? Sirritti waaqeffatamu. Hin jiru waaqessuunu. Barumsi hin jiru. Wangeelli hin jiruudha. Lakkeera mana maaloo hin qaanayini kootu deebi mana keetti. Deebiitoo abboonni kee jiru waan ta'eef irraa barattaa, irraa qubatta. Irraas waan baay'ee barachuu dandeessa. Kanaafuu amantoonni immoo wangeela Maatewos boqonnaa 10:12 irratti akkuma ibsame እፌንወክሙ ማእከለ ተኩላት ከመ አባግ akka oolotaa yeeyyiiwwan gidduu
ወናሁ አነ እፈንወክሙ ከማአባግ ማይከለ ተኩላት ኤጋ አን አከ ኦሎታ የይወን ግዱት ሲናን እርጋ የሮሰናካ አከነመን ቤክኔት ቤኩም ሰማሌ hindeemina dursa qophaadha karaa biraatiin garuu inni isaan barsiiseeti kana kan isaan hin jedhe jechuudha manni kiristaanas barsiistee gorsitee jabeessitee haala kanaan bobbaaste jechuudha bobbaasti eeyyee yeroo dhaqxankaa kunu yawwahana kamarg akka guggee akka makoodii garlaafeeyyii ta'a jechuudha yeroo maraa beekumsaan qofa mootummaa waaqayyoo dhaalu mootummaa waaqayyoo galu amantaan jedhu garaganiinsatti akkan isin qajeelchine garlaafeeyyii ta'a eeyyen be wise as serpents and harmless as doves kan jedhame isa kanadha warri dhaggeeffatan jechuudha kunu yawwahana kamarag akka guggee yookaan immoo makoodii garlaafeeyyii ta'a nama amantaa ta'aadha وطبيبانا كما أروي مدر أكا بوفاس أكا جويس أبشالو تتاء إني أبشالا دا غافا إسادان إساروكتان قامسا مريتو مميجيسي متاسا رفعتا إچون متاسا جلتا والتا إچودا غافا إسادوفتا متاسا دفتاني نرغتان نمني ملا بيكو ملي متاسا نرغتو وانتي فچودا دغا يو كانمو جرموي odoo nargatin ho kanammo eegeesa odoo achittina walin ol ka'ee nama hedduun danda'u beeka abshaaladha isinis abshaalota ta'a anarraa fagaattanii homaa waan biraa hojjechuu hin dandeessanii homaayyuu hojjechuu hin dandeessanii waan ta'eef narraan fagaatinaadha gaafa isarraa fagaate namni shakkitootaadhaan butama namoota amantaan qabneen namoota akka jawwee nama hiddamee du'a jechuudha kanaafuu gara mana keessanitti kottaa barumsa miidhagaa qabdi eeyyen kanaafu ishee gaafatanii barumsa barbaadamu irraa barachuun barbaachisaadha kanaafu waan baranne kana waaqayyoon laphee keenya keessa nuu haa bulchu dhageenyitti fayyadamnee lafarratti tajaajiltuu tattaaffattuu amanamtuu manasaa samiirratti immoo dhaaltu mootummaasaa nu haa taasisu waaqayyoon bakkatti hanqise bakkatti dabsee ba'afa malaayiktiihuu ቅዱሳን አፋን ኤርጋሞታ ሰሚቲን በአፈ ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን አፋን ሃዮታ መነ ክርስቲያናትን ዋቀዮን ይታጎቱ ነስሁ ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበት ይእቲ መንግስተ ሰማያት አኩመ ጀድ ወከሱማስ እስመ ቀርበት ይእቲ መንግስተ ሰማያት አኩመ ጀድ ሞቱማ ዋቀዮ ዲያቴቲቲ ወንጌላ ቁልቁሎት ተመናቶ ጋቢ ገላ ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለ መስቀሉ ክቡር ኖሃቱር